Dhuga baatii ajaa'ibaa kana dhageessaniittuu laata? Gurbaa kana namni sooshaal miidiyaa kana irratti hin beekin jira jedhee hin yaadu. Namoonni baay'een sooshaal miidiyaa kana irratti kolfa isaatiin viidiyoo baay'ee hojjetaniitii jiru. Albertii jedhama. Haati isaa akkas jechuudhaan dubbattee dhugaa baati. Ilmi koo osoo akka ammaa beekamaa hin ta'in dura mana dulloomaa ta'e keessa bulaa turre. Waan nyaannu, waan dhugnu yookaan immoo mana kiraayee kaffallus nutti ulfaata ture. Guyyoota baay'ee ilmi koo kun yeroo hiriyoonni isaa mana barumsaa deeman inni hin deemu. Sababiin isaa kaffaltiin mana barumsaa waan nurra jiruuf ni sodaata ture. Duraan wantoonni baay'een nutti ulfaataa ture. Amma garuu viidiyoo kolfaa tokkoon qofa jireenyi keenya jijjiiramee kolfi isaan sun jireenya keenya jijjiire. Mana dulloomaa keessa turuu irraa kaasnee amma kunoo abbaa gamoo ta'uutti geenye. Kun hundinuu oolmaa Waaqayyooti. Waaqayyoon gaditti immoo galata ilma koo Alberti ta'uu isaati jechuun miidiyaaleef ibsa ga'aa kenniteetii jirti. Maarree dhuga baatiin kun barumsa guddaa of keessaa qaba. Namni yeroo baay'ee gaafa rakkinni itti baay'atu aaree nyaara guuree gadda kun immoo furmaata hin qabu. Ittuma rakkinichaa nama sanatti cimsa. Garuu immoo rakkinuma sana keessa taa'ee yoo ija isaa Waaqayyo irra kaawwate gammachuudhaan guutamee jiraate Waaqayyoo akkuma seenaa mucaa kanaa fi maatii isaa jijjiirsiifis Waaqayyoo utuu hin turin seenaa kee, seenaa maatii kee jijjiiraa. Inni Waaqayyoodha. Egaa akkuma isin beektan gurbaa kana sooshaal miidiyaa irratti kan inni ittiin beekamu osoo boo'aatii jiru boo'a sana keessaa kolfatti jijjiirama jechuudha. Namooti baay'een yeroo baay'ee sooshaal miidiyaa isaan irratti qoodanii ittiin bashannanuu, ittiin meemee garaagaraa hojjetu. Waaqayyo egaa gaafa seenaa mucaa kanaa jijjiiruu akkuma carraa waan kana fideef jechuudha. Waaqayyoo seenaa namaa haa jijjiiruuf haa ka'u malee waanuma salphaatu gara gaariitti jijjiirama. Sababiin wanta tokkoo jijjiiramuuf Waaqayyo qofaan keessa haa jiraatu malee salphaadhumatti gara gaariitti geeddarama jechuudha. Egaa Albert gamoo isin argitan kana abbaa gamoo kan inni ta'e kolfuma daqiiqaa tokko yookaan lama hin guunneefidha. Waaqayyotu karaama sana yaadate. Mucaan kun karaa kolfa sanaa abbaa gamoo ta'e haadha isaas mana duufaa, mana dulloomaa fi beela keessaa baasee gara beekamtiitti fide jechuudha. Egaa Waaqayyo waan inni karaa godhatee gara keenya dhufuu hin beeknu. Seenaa keenya jijjiiruuf, waa'ee keenyaaf waan haaraa gochuuf Waaqayyo dhiyoo jira, nutti dhiyootii jira. Kanaaf abdii kutachuun nurra hin jiraatu. Haa jabaannu. Waaqayyo seenaa keenya, jireenya keenya, karaa keenya jijjiiruudhaaf egaa dandeettii qabaa jechuudha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Egaa seenaa mucaa kanaa warri abdii isinitti toree egaa baga gammaddanii Waaqayyo kan keessanis seenaa keessan jijjiiruudhaaf dhiyoo jira jechuudha. Egaa yuutuubii kanaaf haaraa kan taatan sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Isin jaallannaa, isin kabajnaa. Waaqayyo ammayyuu seenaa keessan, jireenya keessan haa jijjiiruu. Waaqayyo waanuma xiqqoo karaa godhatee egaa gara keessanis akkuma mucaa kanaa dhufee seenaa keessan haa jijjiiruu jenna. Baay'ee isin jaallannaa, baay'ee isin kabajnaa. Hundumti keessan galatoomaa isiniin jennaa. Ammallee maatii kan hin taane maatii nuuf ta'a. Akkasuma hiriyoota keessaniif illee qooduu hin dagatinaa isiniin jennaa. Galatoomaa. Bara keessan, jireenya keessan, hojii keessan kan ta'e hundumaa Waaqayyoo egaa haa eebbisuu. Eebbifamaa maatiin keessan, ijoolleen keessan, qe'een keessan hundumtuu nagaa Waaqayyootiin haa eegamanii. Waaqayyo bara keessan, jireenya keessan haa eebbisuu isin jaallannaa. Maatii nuuf ta'uu hin dagatinaa. Gara fuulduraattis waan haaraa baay'eedhaan dhufaa jirra wanta ta'eef egaa abdiidhaan nu eegaa isiniin jennaa.
eebbifamaa galatoomaa yeroo gaarii qabaadhaa. Kun miidiyaa isin jaallattanii hordoftan Gonfoo miidiyaadha. Galatoomaa.